Airportii keessatti alaabaa tana fidanii abaaboo caaltu isii tanaan nu simatan addunyaa tana. Bakka takkatti awwaalan. Yajma'u bayna arrajulayni min qatlaa Uhud fi qabrin waahid. Adam, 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 Adam. Carraa kana fayyadame. Jaalala uummanni keenya. Sheeka isaaniitiif qabu maashaa Allah. Adam kofi qaba. Fataa jedhi qaba. Viidiyoo koona. Viidiyoo miti, viidiyoo wannaan kaasu, viidiyoo wannaan kaasu ati. Kokon Mansuura nagas. Wow. Kaasaa jira. Kaasaa jira wallahi. Dafa bakka gaddisa, dafa bakka gaddisa. Warra long time kaameraa maanii tureetu jira. Maali? Kuni jaalala uummanni Johannesburg ustaaza keenya Ustaaz Ibsaa Hasaniif qabu. Wallahi baay'ee baay'ee namatti tola. Alhamdulillah. Kun ustaazi keenya kun kan wajjin jira. Airportii keessatti alaabaa tana fidanii abaaboo caaltu isii tanaan nu simatan addunyaa tana keessa aqdasu qadiyyatin haadha fi haadha alqarn jaarraa kana keessa qabsoon guddittiin addunyaa keessa jirtu qabsoo Falasxiin. Kanaaf South Africa jirra, alaabaa tanaan nu simatan warri South Africa. Ummanni Johannesburg, ummanni keenya, ummanni kabajaa, ummanni ulfinaa, ummanni muslimaa biyya kana jiraatu South Africa wayita dhufnu alaabaa tanaan nu simatanii. Waan isin ajaa'ibu alaabaa tana qofaa miti isin garsiisa. Achi keessa qabsiise akka nama achi dhaqee salaateetidha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf irsaalu zayti salafa duraanii keessaa salafni hedduun warri Masjid al-Aqsaa dhaquu hin dandeenye gaaza ergan yookiin waan akka zayitii ka ibiddaan qabsiisanii akka faanusaatti rarraafamee ifu Masjid al-Aqsaa keessatti osoo ifaan hin galin dura gadaa taabi'ootaa, gadaa atbaa'u taabiciin, gadaa salafa ulamaa duraan dabranii keessa jechuudha. South Africa jirra. South Africa jechuun Afrikaa Kibbaa, biyya Maandeellaa, biyya haqaaf dhaabbattu South Afrikaan. Addunyaa tana keessaa namni Neetiniyaahuu mootummaa Falasxiin, mootummaa Israa'el fuuldura dhaabbatee mana murtiitti rarraasee mana murtiitti kenne addunyaa tana keessa South Africaadha. Shukran li South Africa yookiin shukran li Janub Afriqiyaa. Haa galatoomtu gaafa biliyeenni 2 rafe South Africatu ka'ee Neetiniyaahuu mana murtii dhaabe. Dhaamsa abbaa isaanii Nelson Maandeellaati. Maandeellaan waan jedhe, bilisummaan teenya guutuun taatu hanga gaafa Falasxiin bilisoomtutti jedhe Maandeellaan. Garuu Islaamummaa osoo hin argatin duniyaa irraa dabre. Seenaa gaarii, dhageettii gaarii, galata gaarii ummata Islaamaa biraallee qaba Maandeellaan. Nama amantaa biraa galateeffatuun shari'aa Islaamaa keessatti haraama miti. Jaaniba yookiin kallattii hojii gaarii inni dalage sanii. Rasuulli sallallahu aleyhi wassallam Najjaashii osoo inni Islaama hin ta'in, Muslima hin ta'in dura, idhabuu ilaa ardil habasha fa inna fiihaa malikan laa yudlamu ahadun indah ma'a annahu kaafir, yeroo sanitti inni kaafira ta'uu isaa wajjin mootii haqa dalagu Rasuulli kan nam tokko isa biratti hin miidhamne. Kanaaf nama amantaa biraa hojii gaarii inni dalageen isa san keessaa tokko. Kanaaf South Africa jirra, alaabaa tanaan nu simatan warri South Africa. Ummanni Johannesburg, ummanni keenya, ummanni kabajaa, ummanni ulfinaa, ummanni muslimaa biyya kana jiraatu South Africa wayita dhufnu alaabaa tanaan nu simatanii. Waan isin ajaa'ibu alaabaa tana qofaa miti isin garsiisa. Tanaan nu simatanii airportii keessatti alaabaa tana fidanii abaaboo caaltu isii tanaan nu simatan addunyaa tana keessa aqdasu qadiyyatin haadha fi haadha alqarn jaarraa kana keessa qabsoon guddittiin addunyaa keessa jirtu qabsoo Falasxiin. Namni namummaa yoo fixatee yoo rahmanni keessaa dhume malee. Feetan taha. Bakka feetan seena. Addunyaa tana keessa waan feetan taha. Yoo Rabbii wajjin jiraattan dhorkamuu keessaa hin baatan. Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alayhi kaana ahdii gadaa isaa keessa re'ee fi yeeyyii walitti araaramte jedhan. Namtichi tokko ka'ee dhaqee, asiin dura re'ee fi yeeyyii adda eegnee dadhabne, gadaa kee keessa immoo re'ee fi yeeyyiitu wali araaramee waliin bulee oola jennaan, li'annii aslahtu maa baynii wa bayna Allah fa aslaha Allah. ما بين الذئب والشاة. Anatu jidduu tiyyaa jidduu Rabbi nagaha moonaan Rabbii reetii fi ra'ee jidduu araarsee jedhe. Ilma namaa hunda wajji galuu walii galuu barbaannaan wanni karoorsite, wanni qindeessite bakki barbaadde san dhaquu feete taanaan aslih maa beynaka wa beyna Allah fayuslihu Allahu laka kulla maa turiid. Kun lii kamaa uriidu akun laka kamaa turiid. Akka an fedhu yoo isin naa taatan akka isin feetan isinii taha jedhe Rabbi. Wallaahi law malakta maa fil ardi jamii'an wa faqadta Allaah. Waan addunyaa tana gubbaa jiru guutuu argattee yoo Rabbii wal dhabde ka'annaka afqaru min al-faqr. Hiyyummarra namni hiyyummarra hiyyeessa ati. Waan feete qabaadhu. لو جاءت الدنيا بكل حذافيرها وأصبحت تحت قدميك وأنت لا تعرف الله فلا شيء أنت. Dunyaa tun guutuu dhuftee miila kee jalatti osoo qabamtee, birrii kee argattee, akkaawuntii biliyoonaan biliyoonaan ol guuttee osoo jette, yoo Rabbii wal quba qabaatte, yoo Rabbiin dhabde, yoo Rabbi irraa garagaltee, فأنت أفقر من الفقر وأنت أحمق من الحمق وأنت أجهل من الجهل. Wallaala jahliirra, hiyyummarra, waa hundarra zeeroo si yoo Rabbi wal ولكن إن فقدت كل شيء من الدنيا، yoo hiyyeessa taate, yoo ati Rabbii waliin dhabde, Rabbii wajjin jiraatte, فأنت أغنى الأغنياء. Dureessi si qabu jiru, hayyuun si qabu jiru, beekaan si qabu jiru, beekumsi beekumsa olii أن تعرف الله، Rabbii beekuudha، وأن يعرفك الله، Rabbiin keessi beekuudha، بما أمرك، waa itti si ajaje. Rabbii sodaa Rabbii jechuun maal jechuudha jedhanii Hasan al-Basri gaafannaa waan jedhe: ألا يراك الله حيث نهاك وألا يفقدك حيث أمرك. Rabbiin bakka si ajaje si dhabin, bakkuma si dhorkee si argin, haganuma jedhe sodaa Rabbii asumatti. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم. Guyyaan har'aa guyyaa Qur'aanaati. القرآن هو دستورنا وجامع أمرنا، فيه صلاح الدنيا وسعادة الآخرة. هو كلام الله الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. القرآن هو الصراط المستقيم، هو حبل الله المتين، وهو الذكر الحكيم. من قال به صدق، ومن عمل به أجر، ومن حكم به عدل، ومن دعا إليه هدي إلى صراط مستقيم. Guyyaan guyyaa Qur'aanaati. Guyyaan guyyaa Qur'aana kalaama Rabbiiti. Guyyaan guyyaa haasawa Rabbiiti. Eebbifamtoota guyyaa har'aa, kabajamtoota obboleewwan keenya kan Oromiyaa bahaa fi dhiharraa dhuftan, kan guyyaa har'aa Qur'aana Rabbii qomatti baattanii eebbifamtan, baga gammaddan, baga gammachuu kana agartan. Hedduun namaa akka isin har'a bareeddan kanatti namni bareedu warra barumsa idilee barate. Haqiiqatti ammootuu namni addunyaarratti illee akkanatti bareedee aakhiraallee ittiin bareedu nama Qur'aana Rabbii barate, nama Qur'aana haffaze. يقول الرسول صلوات ربي وسلامه عليه: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. قرآن baradhaa، قرآن qara'aa. Qur'aanni guyyaa qiyaamaa manguddummaa namaa dhaabata jedhan. Addunyaa kana irrattu nama manguddummaa namaa dhaabatu hedduu argachuu hin dandeettu. Guyyaa qiyaamaa, guyyaa abbaan haadha manaa isaarraa baqatu, guyyaa ilmi haadharraa baqatu, guyyaa namni tokko nama tokkoof birmachuu hin dandeenye san, Qur'aanni manguddummaa namaa dhaabataa. Qur'aana baradhaa, Qur'aana qara'a jedhe Nabi Muhammad صلوات ربي وسلامه عليه. Qur'aana meeqa kennatu barataa jira? Meeqa kennatu qara'aa jira? Qur'aanni qaata darasaa qofatti hin hafne. Qur'aanni qaata ijoollee daa'ima qofatti hin deebine. Gugurdaan baratutti jira, gugurdaan Qur'aana qara'utti jira. فإن القرآن يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. اقرأوا الزهراوين، البقرة وآل عمران، فإنهما تأتيان يوم القيامة كأنهما غمامتان أو غيايتان تحاجان عن صاحبهما. سورة بقرة قرأ jedhan، suuraa Ali Cimraan qara'aa jedhan. Guyyaa qiyaamaa suuraan Baqaraatii fi suuraan Aala Cimraan duumessa fakkaattee dhuftee. Xabaqaa namaa dhaabatti jedhe Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi sirraa dubbatti. Hadiisa biroo keessatti yajii'ul Qur'aan karrajuli shaaxib jedhan, nama laafe, nama ifaajeen isa miite wahii fakkaatee dhufa jedhan Qur'aanni guyyaa qiyaamaa. Nama halkanii guyyaa isa qara'u kanatti dhufee, hal ta'rifuni, sila na beeyta? Bari ani Qur'aana ka halkan isaa jetteetiniin hirriba dhabde sanii jedhee dubbata. Fuuldura Rabbii dhaabatee Qur'aanni mataa isaa gubbarra koofiyyaa kabajaa naa uffisii jedhaan. Ammallee uffata kabajaa itti naa uffisi jedhaan Rabbiin Qur'aanni guyyaa qiyaamaa. Kana qofaa miti, irraa naa jaaladhu. Nama halkanii guyyaa Qur'aanaan haasawu, nama Qur'aanni ammootu isa miidhe Qur'aanni isa laafise, yaa Rabbi irraa naa jaaladhu, uffata ajaa'ibaa itti naa uffisi jedha Qur'aanni guyyaa qiyaamaa. Wayta uffata kabajaa Rabbi koofiyaa kabajaa mataa gubbarra kaahee nama Qur'aana qara'u uffata kabajaa isatti uffise, maaltu jedhamaan nama Qur'aana qara'u kanaan? Iqra wartaq warattil فإن منزلك عند آخر آية تقرأها. Dhageetta yaa saahiba Qur'aanaati hoo, namni achitti dubbifamu saahiba Qur'aanaati. Qara'i Qur'aana adada qaraatuun ol bahaa qara'i, suuta qara'i. Sadarkaan kee har'a jannata keessatti bakka aakhira haga ati aayata qomaa qabduuti jedhaan. Aayata lama sadi yoo qara'e namni fooqii meeqa ol baha laal. Sadarkaan nama Qur'aanaa, sadarkaan nama diinaa Rabbii baratee akkanatti irraa dubbate Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Har'a namni duniyaa wal kabaja, qabeenyaan bootaa walii kenna malee namni haafida Qur'aanaa jalaa ol ka'u hin jiru. Nabi Muhammad maadha fa'ala yawma Uhud? Guyyaa lola Uhud maal dalagan? Sahaabaan hedduu gaafas hin dhumatte, hin miidhamte, hin beeytanii. Wayta qabrii qotan, qabrii namni hedduu waan hin jirreef qotuu dadhabanii, qabrii takka keessatti nama lama awwaale Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Achi keessatti maal jedhan wayta nama lamaan kana awwaalan? Jara lamaan tana keessa ayyuhumaa aktharu akhdan lilqur'aan, jara keessaa kamtu Qur'aana beeka, eenyutu Qur'aana irra haffade jedhanii gaafatanii, fayuqaddimuhu fi lahad, qabrii keessatti nama Qur'aana beeku san lahdii keessa kaayan. Akkana hojjete Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Kabajaan nama Qur'aana beeku, kabajaan nama Qur'aana baratee addunyaa fi akhiratti illee guddaadha. Har'a nama Qur'aana beeku namni homattuu hin laakkayu. Nama isaa gadiitu ka aliifan beeynetu bar nama haafida Qur'aanaa kootu as deebi'ati. Ati sagalee bareeda qabdaa nu salaachisi, ati sagalee bareeda qabdu as deebi, akka argetti itti haasawa. Nama Qur'aana Rabbii beeku, hum ahlullaahi wa khaasatu, warra Rabbi addunyaa kanarratti kiyya keessoo kiyya jedhee Rabbi ufitti qabe keessaa tokko nama Qur'aana Rabbii beeku. Nama Qur'aana Rabbii beeku afoo nam tokko dhaabachuu hin dandayu. Yaquulu rasuulu salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi: ya'ummu alqawma aqra'uhum likitaabillaah. Namni imaama namaa ta'u, namni namaan deemu nama Qur'aana Rabbii beeku jedhe Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Osoo namni Qur'aana Rabbii beeku nun deeme, osoo namni Qur'aana barate nu hoogganeetiin hin jedhe, wallaahi najahnaa fi dunyaa wal aakhira, addunyaa fi aakhiratti illee milkii ajaa'ibaati, milkii ajaa'ibaa arganna. Nama Qur'aana baratu haa kabajnu, nama Qur'aana barsiisu haa kabajnu. Nama Qur'aana barsiisu ifaajee guddaa. Markaza kana nu ijoollummarraa asitti haffannu, bakkuma kanatti baranne, mana kanniin keessa bullee jechuudha. Sheeka asitti qaraasisu namni toohata yoo namni dhuunfaan Rabbi isaa laafise isaanitti achi siqee isaan gammachiise malee, liwajhillaahi alkariim, osoo mindaa nama tokkorraa hin qabne Rabbi irratti herregataniitiniin barsiisan. Masjida kanatti yoo xiqqaate waggaa 15 yookaan waan waggaa 20 ta'u asitti Qur'aanni haffazamaatiin hin jira. Sheekni asitti barsiisu mindaa homaan qabu hin beeytan. Sheekh Abdalla irraa jalqabee, Sheekh Ali irraa jalqabee, garuu nama Qur'aana Rabbii barsiisu Rabbitu waan caalummaa isaa nama hundaa ol dabarse, khayrukum man ta'allama al-Qur'aana wa 'allamah, caalaa namaati jechuun nama Qur'aana baratee barsiise jechuu kana waan beekaniif halkanii guyyaa qaaccayanii ifaajanii, ganama subhiin asitti bahanii, mindaa ofii Rabbi irratti herreganii Qur'aana kana barsiisanii, waggarraa waggaa lamaan oomisha ajaa'ibaa ijoollee Qur'aana qomatti qabatteetiniin addunyaa tajaajilaatiniin jirtu baasaatiniin jiran. Rabbi jazaa isaanii Rabbi isaanii haa deebi'u.